Ati Amma ati jireenya jiraachuun barbaaddu. Amma dhiisu kutanii. Isaaniif isaaniif dalaguu dhufte. Jireenya if teetan jiraattu. Isaaniif dalaguu dhufte. Kana jee ture Durri garuu kana hundaase eh, sanaa jitu. Ajaa'iba natti taate wallaahi Taate sababa tuffii dabartu, tuffii laa tuffii fi osoo hin ta'in namni isin waan akkana haasa'u. isinirraa fuula Yaaboo duraan si bira dhufee qamaatii taate. Si. Mee dhaggeeffadhaa. Ija tanaan si keessa Laala, baasa. atiif inninis Ati maal isa rakkoo maraatummaa si si kaate? Maraatummaan si kaate? Sikkaate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya kan Oromoo kan addunyaa marara jirtu. Yaaf jaalala kabajaan keenya bakkuma isin jirtanitti isin haa goonu. Isin ija har'aan tana maal durri maal jechuu deemaa jirtanii. Egaa dheengadda akkumaan mana abdii dhaqetti addunyaan agartanii jirtanii piraankii takka abdii irratti naa daleedu malee jettee dirqiidhaan irratti dalageef. San boodarra miyyoo takka obboleettii jannaati maqaan isii addunyaadha. Agaruu jirtanii chaanala isii irratti jechuu yaam. Argee waa'ee miyyoo waa'ee jaalaa gaafadhee kalaas miyyoon akkana akkana naan jette walii fayyamne abdii lafaa kee wani na arrabsuuf maali jechuu gaafidha kuni. An garuu abdiis yoo akka miyyoo sababa miyyootiin ala bee na barbaade dhugatti just waan firraa hin dhorka akka nama takkaatti. Haa ta'u garuu Maammeenis cinatti argame duniyaanis akkanaa fi kana durriin kun gaafa mucaan keenya qabame ilmoon keenya qabamte gaafa akkanaa fi kana si bira dhaabbachuu ture nu bira dhaabbachuu ture wanni akkanaa kun qaanii kaattuuni deddeebi'ee waa hedduu haasa'e maaliif kun taha kan joorraayin xiqqishoo anis asumarratti deebisaa godhu deemaaf kan biraatii miti kaameraa shaqaladheen jira asirratti deebisaa godhu deemaaf takkaffaa abdii Miyyoon marsaa jirti malee tasaatii miti fira isaaniitii miti obboleettii jennaati. Obboleettii jennaa tana gaa dhibeetan uummata keenya moo lama godhachuu deemu moo abdii jannaa fi duniyaadha warri fuudhu deemu moo kanaan jaamu jechuu yaada keessatti wanni lafaa keenya arrabsuuf maaltu jira durriin beeku naam waa hedduu haasee jiratti. Anilleen haasoo hin wallaalle hanga takka niin qabadha. Abdi yoo barbaadde ni dhufa manaa kee tiis numaan dhufa na dhorkuu hin dandeessu. Maaliif hin dandeenye kafalattee galta malee hin qabdu jaarrattee biyya kana keessaa waan ta'eef. Ammoo miyyoon jaaladheettee yoo dubbatte isumaa wartee akkaan fedhee anis jechuu akka yaada kiyyaatti yoo naaf isii walii taane dirqama nu hedduu seenuu qabduti dhaabbadhu kana keessaa. Obboleettii jennaati malee Duniyaan obboleettii jennaati malee fira keetii si miti. Garuu mana kee dhufanii yoo gartee waa balleessanillee ati sila ol kaatee qilleensa kanatti waan takka dubbachuu hin qabdu. So an akka akka ati yaaddutti miti akka biraatti yaaduu eegale akka biraatti yoo ati ol yaaddan gadii yaaduu eegale jireenya kanaa. Yoo ati ol yaaddee yoo ati gad yaaddee olii yaaduu eegale. Yoo ati bitaa yaaddee an mirgaa yaaduu eegale. Yoo ati mirga yaaddee an bitaa yaaduu eegale. Maaliif? Ati lafaa kaatee narratti faantaa godhattee boofeeta. Durri ni irraanfatte, durri ishaa ni irraanfatte kan jedhamu. An garuu wanni na dhaga'amu fi wanni si dhaga'ama garagalallee haa ta'u naafetti hedduu takka zamana kana hariiroo nutti illee hin qabnu akkas jastii yaada walii kanallee hin qabnu haa ta'u garuu anuu keessumaa mana kee dhufe waan kana irratti hojjechuu akkamitti kan dandeessu irraa. Ani jennaanoo maaltu si ga'e? Jennaanoo maaltu si ga'e tumta? Anuma dhufteen tumtu. Maammee fudhattee inumaa garte. Ayyoon gaafadhamee itti gammadda moo itti rifatta? Abdi maal ati dilanuma akkana gowwaadha. Ay maan harkaa taata? Akka ijoollee biyya daakkatutti maan harkaa taata? Kalaas si guddisnaa okas kaannaa. Nunnu su shurruu si gona wallee. Moo harma si kanina. Xuxxoora si dhoyna. Akkam si goona kana ala. Osoo deemtu deemtuti waa'ee durri yoo gartee gaafiif deebii namaa hojii godhe akka fedhetti kun dhimma si ilaallatu miti. Ay ol kaatee ati kaameraa kaattee jaartistumaa Garsiifannaa moo maali? Dandeessu bakka ana jirutti mana keetti dhufuu dandeessa. Akka ati mana qabdutti mana qaba. So ammoo kanarratti waan takka dubbachuu hayyama siin kenne. Gaafa dubbatteen dhufee manuma keessanuu yoo barbaadde miliyooniin fuudhaasi yoo barbaadde miliyooniin fuudhaasi garuu gara keetiin akka itti na hambistuu laala jechuu kiyya. Ee gara keetiin akka itti na hambiftu ni ilaala. Maaliif ilaala? Ati silaa narratti waan kana dalaguu filma kana dalaguu hin qabdu. Filimni akkanaa kun gubatee jira achuma kaayiti. Miyyooleen obboleettii bireerti. Ay akkam sirraa taana qoyatti. Moo ammaas waa'ee akkanaa kana eegaltati jaalaaf. Ay miyyoonis yoo fakkeenyaaf akka ati bultii qabdu sanitti osoo nan tahin ka biraatti hojii yoo bultii qabaatte ittiin haftamoo moo isaan lamaa waliin fuudhuu deemtamoo obboleettii guddoo fi xiqqoo xiqqoo fi guddoo waliin fuudhuu deemtamoo yaanni kee akkamiin naan galle la'ammaan garuu durrii akkanaan godhaa akkasiin godhaa takka durrii namni waa takka irraa ta'uu hin jiru takka gara fedhetti dhugaa jirtu dubbadhee dhugaa jirtu baasan maasii. Waan gartee isin ukkaamsitan durriidhaan yoo jiraate hafuura kiyya ukkaamsuu dandeessanii gara barbaaddeen koottuan har'aas borus kanuma kaleessani kanuma duraasani ammaas sanuma malee jijjiirama hin qabu. Uummata keenya mee as jalatti koomentii naa barreessaa abdii waa'ee kanaa kana narra dalagee na beeka abdiis nama haaraa miti yaani abdii kana nama gartee waggaa takka lama sadiira dheeraa wajji jiraachuu jirru waan kana haasa'uu ittiin hin gammanne akka kiyyatti. Dhugaa rabbii amatti itti gammanne maaliif itti gammadan? Akka obboleessa kiyyaatti ilaalee akka abbaa kiyyaattis ilaalee akkasuma duniyaas akka haadhaatti ilaalee akka obboleetti ilaalee wajji yeroo dheeraa tarkaanfatu jira jechuun miila kiyyaan. Garuu har'aan tanaa wanni kun as deebi'amee waan kanarra dalagamu gudii fi ajaa'iba natti ta'a. Maaliif kun ta'aa kan jedhamu An akka kiyyaatti akka duriitti har'aas boruus biraan jira. Gara feeten gara hundaanuu garuu narratti hanjamuun osoo lubbuun jiru hin dandeessan hin dandeessan abbaaf hin dandeessus hin dandeessanis gaafaan du'e qabriitti jira buusu itti hin dhiisu kanumaan jechi leeru. Ati akkamitti lafaa kaatee lolta eeysaa Eeysaa haasooyni si dhufe? Eeysaa yaada uummatte? Eenyu akka si uume? Sirraa hin barreen. Akkanumatti miyyoo mana keessatti hin dhiise duriin dhufee maarre har'aas ni hin dhufa har'aas mee akkanatti hin kee dhufa akkanatti osoo hin gartee harta akkan sassoonee viidiyoo seena kana xumuree daqiiqaa muraasa booda mana kee hin jiran akkam biraa laalta. Yoo bifa kanaan walii jaane hedduu takka namuu gara abdii mururratti deebi'a. Qasaman billaa. Ibduu wasiseessa akkanatti yoo yaaddanii duuba si qaatan malee duratti miti. Ayi moo gaafa namni rakkate gaafa namaa tolle gaafa Namni akka malee ta'e yoo akka hundatti waan biraatii miti yaadaan gargaaruu gaafa humnaan gargaarrus gaafa kishaan gargaarrus qabna asuma irratti. An garuu wanna xiqqishoon fiidoo san laalee fiidoo keessa laalee wanni gartee ganna qabee jechi jennaan dubbatte irraa. Jechi jennaan duniyaa irratti durrii fi duniyaa irratti dubbatte irraa malee sodaa kee yookiin gartee sodaa kee yookiin siif gaccabuu akkasuma uggura waan takkaa kookii wanni keenarra hin jiru jechuudha. Akka ajaa'iba natti ta'an. Alloon tokkotti irraa ibduba namni ijaaf namni jechuu ilmi namaa tokko dirqama ija afur qaba. Akkamitti jettanii lamateen if dura arguun lamaan gubbaarraa ta'e if dura arguun lamaan boodarraa aqlii keessaati jechuudha. Jechuun beekumsi aarrii miti aqliidha malee. Haa ta'u garuu wanni akkanaa kun narratti dalagama jedhan hedduu takka yaadne yaaddeen yaadeen jiru jechuudha akka kiyyatti. Garuu haa ta'u narratti dalagamee jira waan taateef waan hin jiru hin qabuusi. Egaa uummata keenya akkasii waan naan ja'anii qoy agartanii jirtanii chaala isaanii irratti anillee waan biraatii miti garaa isaan barbaadanii hin dhaqudha. Maaliif yoo isaan nagee ta'an nagiya yoo isaan nagiyaa miti harka narra qabanii firaa darbeenis harka isaanii lafa lafaan guuf malee waan biraatii miti. Egaa warri gartee uummata keenya ati durrii sirriirra jirtu yeroo hedduu fiidoo giseen maxxansu akka hin taane fanaan jettanii an gara biraatii miti soo nagee barbaaduuf malee bakkuma hundattuu rabshaa osoo hin ta'in ni beektanii an yeroon dalagu keessatti fiidiyoo nagiyaa qofaa dalagaa ammaas ta'e duraanis boodarattis akkasuma durattis akkasuma jechuudha. Kanumaafuu warreen gartee koometiidhaanis jechuu waan arrabaa hedduu darbatanii neelaan seenaa yoo fetan baa keessaa sabskiraayib qabdanii sirraa deeffadhaa hin barbaadu maaliif dhugaa jirtu qofa dubbadhaa nama dhugaa qofa fadha maaliif yoo ta'e nama dhugaa dubbatu qofa wajjin tarkaanfachuu dandeenya nama dhugaan dubbanne wajji nama keessa gad seenee chaala namaa laale nutis nuuyya akka takkatti nuuf dalagaadhaa jechuu yoo barbaadan. Ulaati yakkaan tuqina ee cufii ulaati jedhama. Karta kaan naa dalagaa fiidiyoo waraabee sirriitti galakkisu maallaqaan maxxansaa itti yaadee neera seentanii waan akka hin taane jettanii obboleeyyan keenya nagii haalee kan nu malee waan biraatii miti. Namni gaaguu jechuu waan fedhe akka fedhe dhabee akka akka hunda akka dubbatu nu beektanii kanumaafuu uummata keenya ammaa dhuma qophii keenyaatti nu faana turaa nu hordofaadha akkasii Badii an qabuu fi badii namni kaan qabu adda nurraa laa. Yoon dhugatti badii qabaadhe dhiifama isinillee isiniin jaa isaanillee dhiifama asumaan asumarraa nu jechuudha. Garuu waan hin taane narratti ajjennoo kana hin barbaadu. Maaliif hin barbaanne jireenya kana namni hogguu jiraatu namaaf hin jiraatu akka dhuunfa jiraata. Yaada naan dhufe yoo waan hin fadhoon hin dubbadhe yaada kee dhaabbatanii dubbachuu hin danda'anii akka ifiin fadhan na godhuus hin danda'an. Garuu akka kiyyatti hin deema malee akka namaatti miti. Namnis akka namaatti akka ifii deema malee akka namaatti deemuu hin danda'u waan taateef. Kanumaafuu waan raajoo wallaaleeti hin beeku kana faan akkanaa kanaas. Waan biraatiin uummata keenya jee kanumaa haa badu jechuun wanni abdis mana abdi jechuun niin dhaqaas ammaas boruus niin dhaqa miyyuma seera toora deemee fiiduu dalaga qasaman billaa jechuun fiiduu maree yoo abdii mana jiraatu jiraachuu baatus jannaan jiraattus abbaan fara jiraatus waan isaan jaanii asirratti isin maxxansaa ilaaltanii yoo niin fiidoo kana maxxansuu ammaas waan biraa akka jaanii hidhoo lamuna fakkaatti shakkii jechuun kanumaaf isinis kalaaltan ta'an hojii Durri maaliif har'a akkanatti iddoo baasee dubbatan ani jiinaa. An fiidoo dantaa irraa hin qabu har'a takkattis. Soomana kana keessa agartan iidaas isaa agartas irraa namni chaanala irraa wanta kana hin eeggadhu jechuun yuutubaa fi maal maal hin qabuus rakkinuma kiyya kanumaan ijaan arguun itti ibsa jeetiin chaanala bane malee asirraa hin qarshii argadhe tujaaraa miti. Wanniin asirratti akkanatti ol beefaan banuuf rakkina gar takkaan keenya dhufe gar takkaan nama keenya dhufe akka godhu jirruu fi akka ta'u jirru uummata keenya agarsiisa jeeti dhugaa rabbitti. Yoo kun isin yaada bareedaa hin taane garuu waan hin godhu si qabu. An garuu naaf abdii walitti deebinee jirra. Naaf abdii akkana walitti deebine. Gartaniimi akkana wal muruu teenya maasii akkanatti. Ayyoo dalagaa na godhatanii isaanumaan dalagaa godhadhaanis. Hojii kiyya kan lakkise isaan qofa dalagaa godhadha. Kana ta'uun jechuun kana godhuun isaanii isaan hin boonsu isaan jechuun miyyuma bireertoonuu akka maaliif qaanfachiisan. Guddaan kanaan jaa uummata keenya baay'ee nageettu.